jalqabanne tokkummaa diin islaamaa filanne qabanne haada rabbii kan cinne. Dubbii koo jalqabaa qulfii waa hundaatu rabtu sarkaa qaba rahmata rabbuusaa ergamaa alamaa caalaa ilma namaa. Baga nagahaan dhuftan barataa barsiisaan keessumoonni martuu gara markasa daandii xareeqa haqqa. Anaa dhufu noora oluma nuu seenaa nyaadhaa nuu dhugaa hundumtuu qophaa'eera waan feetan ajajadhaa isiniif dhiyeessina. Mannis mana keessanii homaan sodaatina kolfaatti tattaphadhaa shaashambaa jedha. Har'a jira qabnaa nurraa hin hafinaa nu bira dhaabbadhaa intala kennannaa gurbaa fuusifannaa jedha nu gargaara nu bira dhaabbadhaa. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. محمدي فليما بقى جمدني هوي برديرا كنو ملكوفتني بقى اسم ملكيسي موتيجي عالما يادو برديرا وبافتنا Alhamdulillah jadi Muhammadi Khaliman gammada gammachuu baga itti geettanii carraa hedduu qaba wal fuuchuun keessanii dura sirruu ture imaanni keessanii galata rabbichaa hadda guuttattanii bilisummaa guutuu lamuu jiraattanii jireenya jalqabu qophii xumurtanii quraanaaf hadiisaan nikaa godhattanii har'a sargeeffachuuf biyya waamattanii biyyis kunoo dhufe waamicha keessanii barattoonni diinii ustaasaa wajjin. Erga wal fuutanii maaltu isinitti hafee jireenya jalqabaa kanatu hangafa wanti kana booda tartiibumaan dhufaa jireenya mi'ooftuu jabaadhaatti fuufa. Mee dhagahaa waan jarri jedhu heloo habiibtii damma daamuu tiyyaa dagalee jiruudha haadha manaa tiyyaa si dhabuun danda'u damma daamuu tiyyaa. Sagaleen kiyyan jiraame? Allahu akbar sagaleen kee kajeebaa jira dhugaa rabbi waloon keenya tolteen akka malee teenyee irra akkanatti dhageeffatu jira. Allahu akbar. Habiibii koo qaalii abbaa mana kiyyaa baga si jaaladhe damma daamuu kiyyaa haguma kanattu dibbirtii nabbuute si dhabuun danda'u damma daamuu kiyyaa baga si jaaladhe. Akka dhaamsaa godhee waa xiqqoo dhaamadhaamaa manna dhagahii bultiin taphaa miti jabeessii qabadhu kokkolfii taphadhu isis gammachiisi abbaa manaa gaarii ta'ii fi mul'adhu. Atis Haliimaa na dhagayaa jirtaa haadha manaa gaarii ta'ii fi mul'adhu qaalii isaa guutii hayyee tole jedhi. Sodaa itti cabsii lubbuu kiyya jedhi. Assalaamu alaikum warri waa beekamaa sheetticha ergine gabbarri eeyyama fuudha wal fuusisaa hundumtuu yaajamaa sababa gabbaraan namni mana shamaa. Yaa abbaa shamaraa gaffa geessi ilaali nama sitti dhufes ittiin godhin qaalii karuma halaalaati osoo badiin dhuftee mana keen dhaalini shari'aan rabbiillee jidduma heeyyama. Allahu akbar dhugaatte. Gariin namaa wal fuudhee wal godha mashaqqaa sodaan rabbiin jiru hundumtuu wal shakkaa kamisa wal fuudhee jimaata wal hiika. Akka akkasin taane Muhammadiif Haliimaan qudhaanaan banamtee teessani gaa'illi walaloo kiyyallee asirratti umuraa waan na dhageeffattaniif hunduu galatooma.